Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hordoftoota fi daawwattoota Biinii Show jalatti argamtan ka amantii adda addaa ka musliimaa ka kiristaanaa hin jenne hundi keessanuu Oromoon akkami nagaa qabdanii fayyaadha jirtanii jira wallahi alhamdulillaahi galanni ka rabbiiti as geenye kuno nagaan ooltan rabbi nagaan nu haa bulchu kunoo gaa guyya guyyaan deddeebi'aa jirra Qilleensa kanarraa egaa dhabamuunis hin taane yooma jiraanne inneetuma jireenyuma kana falmatuu jiran jettu alhamdulillah galanni kan rabbiiti maal qabattee dhuftee tan teessa hin oolamu arra egaa wanni qabadhee dhufe kunoo wama jiru egaa qilleensi baranaa qilleensa ajaa'ibaati. Rabbiin gaa nu haa haarigu. Wannin ju'uu barbaade nama jalaa naftu gaa nama waa nama jalaa hafeetu dubbatuu dhiisanii dubbachuun keenya hin oolamu numa dubbanna guyyarraayi kanaafuu obboleeyyan kiyya wanni har'a qilleensa asirratti na ol baase wardaan kunoo waan je'aa jirta jirti ni dhageessanii Ammas ta'e borus ta'e yoo na dhiisuu baatte yoo na dhiisuu baatte na xuxxutte fuudhamuun kee hin oolamuu hin oolamu sii fi ilmaan keetii wajjin si fuudhamu maalin si si bichaa si qabee xaffaree si fuudhaa miti maalin kophaa si fuudhaati ijoollee tee wajjin si fuudhee dhabama si godhaa maa na dhiisuu didda na dhiisiree warda Maa na dhiisuu didda mee ati? Maaliif na hin dhiifne? Hay ati akkamti biiftuu har'as borus Abrahaamitti fuudha akkami jettaa afaan guuttattee hoo ati? Abrahaam biiftuun jaalatutti hin jiru mucaa kun irraa hin qabu. Si dirqiin itti oofu jira malee. Maan dhiifne mee? Odoo dhiiftee sirra sii wayya silaa. Odoo dhiifte irra sii wayya. Taa'i na tuttuqinii tuttuqxee ofitti na kaasinii. Yaa wardaa. Ha? Yeroo dhiira asii ergeewu dhiirti silaa arra qaata si fuute sila akka dututti deebiftee dhabama si goote Nama namaa agar araba argee araba arganiiti dhokatanii tattaa'u jiran malee ammallee jarri si fuudhudhaaf mana kee jala jira ammallee ammaawu yeroo ammaawu mana kee jala jiranii sin jira warda sodaa tante yoo hin taanetti ka sodaatan rabbi malee ilma namaa waan sodaannu beektaa miti. Siin na dhiisuu didee, na dhiisinnaan na dhiisuu diddee. Biiftuun Abrahaam heerumtus hin jirtu. Har'a an nama dubbadha ammallee nama dubbadha. Asii fi biiftuu addunyaa kanarraa yoo dhabama isin hin godhin an biiniidhaa miti. Waa takka siin jira. Tan jala mureetiin jira waan kanaafuu. Jajjabeen tiyya ni jirti. Jajjabeen tiyya ni jirti. Qopheeffadheetin jira. Waraanni kiyya qophaa'ee jira. Ka nama adabsu. Adabsamuu barbaadan karaa hundattuu ni jirra. Ijoollee ajaa'ibaa tana qabaa sitti ergeetiin jira. Ijoolleen akka warxattee fuula sin godhin dhiira ajaa'ibaatiin sitti ergee jira. Kanaafuu odoo ati biinii ay hay odoo deemtu maa bakka inni jirutti dhaqeeti wallahi mataa uraa maal mataa na urtan Sumaan natti kijibee durillee sitti fuudha jetteen edaa miyyoo lafa jalaan edaa Abrahaamiin haasaa jirtaa hojjete. Santu garaa keessa na jiran. Ana nama natti kijibdu hin feene nama maa natti kijibdan obboleessa naan jechaa obboleessa ni yaadanii moo itti yaadan qoy waa na dhibee akka keessanitti ani wanni dhugaa fedhu An kijiba hin fedhu. An dhugumaan jaalala isinitti achi gore malee isin jibbaati isin jaalacha isin isin jibbaa isinitti hin dhufu ani. Dhuguma jirtu sanii isin jaaladha dhugaa duraan. Amma deebitee Sitti fuudha fuudha kanallee yeroo duraatiif siittu natti kaase duraan fuudha irraa hin qabu ani. Dhalaa dhabamteetii miti fuudha dhiisuu miti fayyan qaba ammallee nagaan qaba nin dalagadha ija qaba gurran qaba qaama guutuun fayyaa qaba ani. Ta fedhe fuudhasi gaafa san siittu biyyoon tun akkanaa miskiina yaaboo sitti fuudha nama dalagatu maare naa jetteeti Sitti na kaasee siin jea warda. Amma immoo ol baatee yeroo waan akkanaa kana haasottu ati kami xiqqollee afaan guuttattee waan akkanaa kana dubbatuu kana hin qaanyattu hin saalfattu sa safuudha wanni akkanaa kun. Jaartii golochaa taatee akkamitti natti kijibdaa kanaatu garaa keessa na jira Kanaattu gara na galche ani. Natti kijibuu santu gara na galche sii fi biiftuun natti kijibe. Dhugaa yoo barbaadan dhugaa yoo rabbi yoo barbaadan. Odoo akka duraan nagaan ofitti na qabdanii nagaan koffolummaa kiyyaan shabaabummaa kiyyaan nagaa jiraadhe har'a dilli dilli kun hin dhufu jechuudha obboleeyyan kiyyaa kanaafuu hordoftoota keenya nama gartanii isinilleen yeroo mara Biiniin maaliif akkana ta'a akkana ta'a jechuu odoo hin taanetti waan kana qaqqabaa laala qaqqabaa laalaa mee isin xiqqollee ta'a xiqqollee yaadaa mee qaqqabaa laalaa aan namoonni kijibu hin jibba addunyaa kanarra. Wanni na aarsaa oolu guyyarraa yeroo hunda waan dubbachaa jiru kana ani yeroo hunda Waan akkanaa dubbachuu an akka mataa kiyyatti hin fedhu garuu amma isaantu itti na kaasaa jira isaantu na barsiisa qara dhugaa barbaannan. Amma golochaa jalaa yoo ishiin fuudhamtee xaffaramtee dhabama hin ta'in hin ukkaamamin dirreen hin toltu. Dirreen hin toltu abadan. Naafi gololchaa walitti araaramnaa yoo barbaanne yoo wardaan fuudhamtee dhabama taate malee furmaanni hin jiru. Biiftuu ta'a biiftuu fi wardallee hin dhiisuu hin dhiisan abadan jala mureet hin jedhe. Sirroonnan sirraa'u hin sirroonninaan walitti baana hulee walitti baana. Sodaa hangan takka qabu sodaa hangan takka Aanumti laaltanii gartan qal'umti isin gartan kun sodaa hangan takka hin qabu ilmi namaa nin kabajaa nin jaaladha malee inni. Hay namni namuu barbaade sagalti dhalate nama miidhuu maaltu fidee ore waan kana ofumaa nama waa ofumaa nama mari'atanii na duubaa garagaluu maaltu fidee yaa obboleeyyan kiyya mee ilaalaa An dubbii tanaan nan dubbii akkana inni dubbachaa dubbataa jira malee waan takka haajaa takka sila fuudhaa jee garuu ilma namatti haajaa takka hin qabu ani. An takka addunyaa kanatti namaa waliilee wal namaa wal dhabee beeku. Takka dhaladhee hangana gahe. Waa'ee dhalaa dhiisiti dhiira takkaa namaa wal namaa wal dhabee hin beeku ani. Garuu waan kana hunda kana naqe isaanumaa wardaa gololcha biiftuu abada isaanuma sadeettu waa kana guutu na naqe. Hin seenu dura. Amma garuu wardaan fuudhamuu hin fuudhamti ni fuudhamti ni fuudhamti arran deddeebi'ee nu jaa. Isiitu haala kana hidhu jira. Gololchaan biiftuu fuudhu hin jiru. Dhugaa feena har'allee borus nima dubbadha. Wardaa akkana godha jira. Wardaa yoo dhiiste biiftulleen gololchalleen biiftuu hin fuudhu. Haqa rabbi yoo barbaade dhugaa feenan. Hayi ilmi namaa dhugaa yoo hojii deeme bareedi malee kijibaa hojii deemu inuma hin danda'u. Kanaafuu obboleeyyan kiyya wardaan fuudhamuu qophaa'aa jira waraanni jalatti hidhatee jira jala jira yeroo ammaa kanaa'u mana toora mana ishii jiraanii adabbamuun isiin irraan oolamuu yoo dhiifte malee. Yoo dhiise ani ittiin deebi'u yoo jette namni maqaa dhahu hin jiru. Na dubbataa oolte biiftuun Abrahaamitti fuudha Amaareen ta'a intirkoo kun jejjennaan ilmaan ishii guddifachuu yoo barbaadde waan kana dhiisuu. Ilmaan hin guddifadhu yoo jette ni garti isiinu. Nama garti. Inshaallah an jala mureetiin jira. Hadoojjuu nama hadoonyu sun hin jirtu bakka san hin jiru amma. Namuu bakka humnaan deemu jira. Namni humnaan deemu jira biyya tana keessatti. Namni miskiinni mataa qaqqabatee jiraatu hin jiraatu biyya lafa tanarra. Yoo humnaan deemte nama takka cafaqamaa cafaqxee jiraatu hooma lamaa teessa biyya tana keessatti. Kanaafuu obboleeyyan kiyya kanatti aartanis kanatti mufattan kanatti hin aarinis dhiifama obboleeyyan kiyya hordoftoota kiyya. An gara kiyyaan an waa takka isinitti aara hin qabu waan isin naan jettanis silaa hin dabru ammoo garuu dubbii namni ol ba'ee miidiyaa kanarra dubbatuutu na dubbisiisaa jira obboleeyyan kiyya silaa dubbii namaati jee Dubbii namaa dhaga'uu baadhee odoon cal je'ee nagaan jiraadhe irra naa wayya. Duraan haati na naqanii ofumaa ofii nama na kajeelchisanii namaa wajjin akkana jedhanii ofumaa na naqanii yeroo na duubaa gara gaggalan kanaattu ibidda na qabatu jira obboleeyyan kiyya. Kan na arrabsitanis kan na faarsitanis Galatoma ani isinin jaaladha obboleeyyan kiyya hordoftoota kiyya guutuun keessan isinin jaaladha mataa kiyya kiyya gubbaa jirtan obboleeyyan kiyya kanaafu ani ilma namaa tokko an waluman qixxeessa malee kophaatti hin laalu abalu akkasi abalu akkasi hin jiru na biratti akka mataa kiyyatti an dhugaa feenan dhugumaan nama wajji deemuu danda'a malee kijibaan nama wajjin deddeemu. Akkaataa amma isaatti jiraatan kana wal hin dandeenyu. Hin danda'amu hin danda'amu akkam goona ree? Nama yoo cafattee cafaqamtee yoo fira dhoowwite malee cafaqamtee yoo nama jala hafte aadi. Cafaqa yoo cafaqamee jiraadhu kan kanumaaf addunyaa kanarra maal goona ree? Ilmi namaa tokko yeroo sitti fuudha biinii keenya atiin kun miskiina. Yeroo fuute wajjumaan kabajaa wajji jiraatu nu wayya jettanii yeroo san wardaan tanaatu warduma tanaan na naqe obboleeyyan kiyya yeroo amma deebite amma waan akkanaa kana haasoftu biiftutu waan godhaa jirtu golochaa kana nima beeytani maraachitee mucaa kana huy gootati Sababa saniin sheekha itti yaamnee mucaa kana fayyifne ammoo wajji nyaannee kan isaan dubbatan kana wajji nyaannee isaanii hin falmine obboleeyyan kiyya. Koddaa tokko keessaa bishaan wajji dhunne horii takka keessaa nyaata nyaanne an ammoo isaan hin falmine ammoo isaantu na dhiisuu dide akkamiin godhamee kan si dhiise aannan obaasii jette Oromoo garuu silaa Takkarra 2, lamarra 3 yoo taate irra wayya. 3 bira kuttee gara afurii, gara shanii, gara kudhanii kana deemaa jirti obboleeyyan kiyya. Guyya guyyaan viidiyoo maxxansaa jiranii, guyya guyyaan waa hamtuu haasaa jiranii hammeenya kiyya. Aniin kuni mee hamtuu tanii tamin qabaa hammeenyuma kamiin namni na dubbataa oola mee. Namni yeroo dur hamaa badaa ta'ellee gara gagalee ni sirraa'a. Alhamdulillaahi haa galatoomu golochaani karaa hamaa keessaa karaa gorsaan kabajaan jaalalaan karaa nagaatti waliin deebinee wajjumaan jirra. Yeroo ammaa kana yeroo deebanii waan akkanaa kan haasan kanaan nama aarsa malee silaa odoo na dubbatuu baatanii anis hin dubbadhu. Waa'eema dhalaa tana namni dubbiin dhalaa tunni yoo kaate hin dhaamtu obboleeyyan kiyya rabbiin ammallee nu haa eegu ammas ta'e borus ta'e garuu yoo wardaan arra borus sana dubbatte fuudhamuun isii hin oolamu yeroo ammaa kanaahu jarri isii fuudhuu deemu naannuma san jira. Na dubbatuu baannaan namni si tuqu hin jiru. Na dubbannaan aleekum salaam. Ilmaan isii wajjin takka fuudhamtee jirti. Abadan. Kana jala murree jira. Obboleeyyan kiyya hanga viidiyoo biraatiin qabadhee isinii dhufutti assalaamu aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan naa turaa.